Koomentiin akka jiru Maamma Bayaan jedhaara. Maamma Bayaan, Maamma Bayaan, Maamma Bayaan. Ustaaz Maamma Bayaan kun girisa qaba. Ustaaz Maamma Bayaan as jala hin jirta? Paaspoortii qabaara sheetichi. Hin qabaa. Anatu baase fiizaa. Ati Tikeetii mee naa qofaatti kafaatee illee ergeef birri Abdullaxiif irratti ergite fi. Haraami. Haraami bakka warra Kaayiroo seete warra Dubaay. Argi fi ka Abdullaxiif hin agarti. Naan galle jechi kee. Sheekaa kana fiduuf Oh. waa bararee dhufe mallaqa barbaachisaami. Eh. Siigalee miti. Maallaqa Birrii maaliif isarratti baree ergitee roobe fi roobe kan inni finfinnee noolii godhatee itti dhufe maqaa tikeetii asii Abdullaxiif murtee irratti jedhu ka ergite risiitiin agarsiisa. Adda amto. Eh? Dhageeffadha nama hundaa si erga daqiiqa takka keessa si erga jedhu hundaa. Maal Tokkoffaa goota sumarra anta nagarsi? anta anta muslim yaa doktor. Eh? An sargi namaa deemaarallee jedhe sa'aatii dheeraan qabu. Ati muslimaa Eeshi. miti. Wallaahi rabbi arri samii uume beeka nasrii aanoleetti viizaa baase. Yaa'uun babirre osoo namni takka birrii takka nan gargaarin Birrii meeqa kafal? dirhaama 1680 dirhaama biyya kana birrii Itoophiyaa gara Birrii kuma Itoophiyaa meeqa torbaatamii ta'a? meeqa 75,000 akkasi. Balaa beena yaa'u sanuu ila ka dhiiga kiyya Mee akka tiree natti seena dhageen risiitiin baatu. nama sadii hin fiddan. Nama sadii hin fiddan. Akka miskiinaa Dhageeffadhu dhoytiin jedhu subhaanaka miidiyaa irratti hin beekaman jette. isma awwal dhageeffadhu jalqaba ofii Laa kiyyaa laa laa. baaseef takka Nama jedhe sadii hin fiddan. sitti maa jira dhageeffadhu kaa viizaa baaseef jedhe Ati kafiilaa taate viizaan bakka bakka kafiilaa san birriin haalumaan baasan. keessa jiru kana ilaalee Tikkeetii eenyu dhageeffadhu mure kaa tikkeetii. sitti maa jira nan dhageeffadhu haaluma keessa kana jiru ilaalee hiriyyaan kiyya abbaan naa fi faashinii tikkeetii mureef dirhaama 5,500 1500. min akka laafatan galfaataa shimaagillee jaarsa Duuba jaarsa birrii namni dubbisa biraa fidee natti uf dhaadde akkas halkan guutuu natti geeraraa bultanii. Dhageeffadhu kaama. Geerarulleen warra wal qabutu geerara. Sillee si gargaartu warra bal'aan kaayiroo jirtu. Geebima Laa irratti laa laa laa. An nama tokko nama tokko nan barbaachisu. Hin geessa. Atam Ati alaa atam kulli haal fiizaa atam maqaa keetiin ergame tikkeetti kan mure kan nama biraati. Tikeetii hiriyaa kiyya mifta abbaa naa fi faashiniitti mureef jedhe ijoollee. Bayaan Ustaaz Maamma Bayaan kun girisa qaba. Ustaaz Maamma Bayaan as jala hin jirta? Paaspoortii qabaara sheetichi. Hin qabaa. Abboo yoo fiizama muree ergeef malee yoo fedhe inni ittiin qamayee afaanan dhiisa. Hin barbaadu waan akka. Hin qaba paaspoortii. Maamma Bayaan yoo as jala jiraate akkam ta'uu qaba? Waa hunda muree fi inni xiyyaaruma koruu malee birri ittiin ergu. Birri ittiin ergu. Akkaawuntii isaa irratti birriin ergu. Isin isaa akkasitti. Hunduu sheekuma ganda isaa waa maraa rakkadhe. Amma ka sheekaa roobeetii wayyi taqanaa qaanyii ta'uu qaba as keessatti wanti laatan. Sheekaa roobee wajjin darbii. Darbii beeytanii? Darbii. Darbiin beeytanii? Abaadarri. Abaadarri jaartiin fuune umraan hin gayaare. Nama jaartiin qabne umraa geessuun hin ta'a. Laa ilaaha illallah. Warri Dubaay maa akkatti ergatate maraate. Warruma Dubaay keessaa nama tokko yoo geesse of harka qal'aa laale. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doktor, Oh, jirtu? fayya. Paaspoortii hin qabdaa? Yaa akhi, maa paaspoortii rakkoon qabu hin baasa. Paaspoortiin hin baha bar. Yaaboo silaa silaa yaaboo silaa dilillee narraa dhiitti yaaboo sababa keetiin silaa mi rabbiin rahmata naa godhee achuma osoo naa dhaabdi yaaboo nagaane silaa diin Fedhii kanallee qabdaa? barsiisaa miti. Maal jette? Fedhii qabda deemuu? Wallaahi la'aziim si laa si duran wallaahi hawwee ture hawwee kana naan baroomsan barsiisuu fedha jeellee yaa rabbi achuma akka na dhaqee maasiyaati rabbiin naa dhiisee galuun fedhe habiibi wallaahi Bakka wallaahi qalbii Ramadaana takka achitti soomta paaspoortii baafadhu. Ilaan ka paaspoortii sin danda'u sin sobu 5,000 baafadhu 5,000 namni si haa kennu. Awoo paaspoortii nan baafadha warri jala jirtan pilis warri paaspoortii naa baaftan yoo jiraattan Paaspoortii umraa sirraa kafalaanii rakkoon qabu paaspoortii baafadhu Ramadaana osoo halkan afurii shanillee achi soomte. Yoo feete Guyyaa 11 guyyaa 11 nama wannoo yaani. Wallahi Ustaad Ibsaa ammaan tanan wallahi na dubbisi siif jecha lamuu achitti deebi'e jira yoo ana achillee hin jiraanne bakka tana waadaa naa gale inni iddoo sanin dhaabbadhaa fi please galatoom wallahi wallahi. Paaspoortii gaafadhu kalaas. Ani waan hunda sii fixee waa hunda sii fixa malee birrii 150,000 sitti hin ergu. Lakki bu'aan achiin dhaquuf fedhe wallahi wallahi habiibi wallahi wallahi. Ati dhaquu fedhan kun waadadha bakka uummata akka rakkoon hin jiru. Kunoo maammeen tokko paaspoortiin nan baasaf jedha please naa ol baasmee namni kun nama dhugaa dubbatu yaaboo nama naaf quuqamu ol baas. Yaa asli wallahi yaa asli an jamaa miti wallahi wallahi yaa asli yaa akhi aniin kun nama iddoo kana tanallee dhaabbatu miti. Nama wallahi hedduu rabbiin kiyyalleen nattillee dallan yaa hawaasnilleen bakka gaarii waan gaarii kan dalagaa ture sin beektu. Paaspoortiin kuma Ramadaan akka qabattu 25,000 as chokkaayii yaa baasani. Yaa Allah. Kana maameen. Sababuma keetiin achiin dhaabnu. Geemiin kee yoomi? Febraarii guyyaa Matti haa taphatu achitti bareeda doktor. Achitti irra bu'aa qabaaf iyyuu geemiin. Ibarakate warra sheekotii jira namaa wajji walla. Geemiin kee yoomi ustaaza? Febraarii guyyaa tokkooti. Baatii itti aantu moo? Assalamu alaikum warahmatullahi. Bareeda bakka Ramadaanni baatii tapha kee booda guyyaa 10 wayi. Eewwa. Geemii taphattee dhufta kee mana hixee ta'ubatte. Geemii Itoophiyaa mati taphattee kaatee Ramadaana keessa si hoye moo Ramadaana as si hoye? Awwa Ramadaana keessa hin fedhe aboo yaa aslii kiyya kara tokkoonis ilman argadha yeroo sanitti akka rabbiin ilma animallee naa kennu anallee akka rabbi toobaa narraa qabalee diin kana barsiisu bakka gaariin naan mala waan ta'eef. Ilman arganne maati? Ilman arganne? Alhamdulillahi. Hin deemne jaartin? Ati du'aa godhate rabbiin. Maammee paaspoortiin baaftamii sheeticha. Maammee. Taddise ka maammeen jettu sheeka maammee. Maalirra murteessitan doktor? Wanni irratti murteessine bakka darbii bakeessan kaa darbii. Darbiin ishee kaa roobe amma ka miidiyaa kana jiru maamma bayaanii waan ta'eef maamma bayaanii kenna. Betaam itti yaada bareedaa fi filatamaadha. Paaspoortiin qabu ishee maamma bayaan. Ishee maamma bayaan waan paaspoortii qabu fakkaata. Ishee maamma bayaan paaspoortiin qabdanii? Paaspoortii rakkoon hin baafata. Bakka paaspoortii emerjensii guyyaa 3 keessa namni baasisuun jira Finfinnee. Wal isin qunnamsiisna yookaan asliin birrii kafalu taate birrii 40,000 barbaadan. No birrii paaspoortiin kafaluun. Itu Finfinnee illee akkana mana irra beekuu isin godha mana si wal dumaa kun. 25,000 obboleessa kiyya as chokkaayin guyyaa 3 40 kamaan. Nuukin ijoollee fidaa ollaa mi doktor guyyaa irraa maal taate? Hanna ka karaa hannaatiisu. Anama paaspoortii mi? Kan inni barbaadu emerjensii. Paaspoortiin as chokkaayin 25,000. Paaspoortii Suudii naa baasuufi. Paaspoortii Suudiin kinoo as jira. La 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 haram birrii warra Dubaay ishee kan akka buutuun barbaadu bu'i gadi kuni bu'i. Namni biraa biyya biraatirra. Ajrii ishee maamma bayaan keessa birriin takka ta warra Dubaay akka teettuun barbaadu. Suudii, Kuweet, Qatar, biyyoota Birrii faranjii. warra Dubaay isin seenteen beektu? Galchi kaa nama ispoonsara ta'uuf. Nama ispoonsara ta'uuf galchi kan bira. Warri as jala jirtan please akka sooshaal miidiyaa kanatti namni maqaa diiniiti. Hedduu Birrii warra Dubaay osoo obboleessi kiyyattiruun Dubaay jiraate isinirraa fuudhu waadaa seente fiduu dadhabdee si gargaarra jechuufi boruuf ta'an birrii takka. Ma amma ina sheeka biraa keessa yoo warri Dubaay paaspoortii sii baase ani sheeka. Amma bayaan. Warri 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 Suudii jirtan, please, rahmata na godha, akka Rabbi zambiin naan dhiisu maaloo, please. Warri Shee Mahammad Bayaan. Yeey. Akkam, nagaa jirtu? Jirra wallah, alhamdulillah. Sheekaa Roobee Dubaay dhufuu dhageettanii isin? Amman dhagee. Maaltu isinii dhaga'ame? Laa, amma jechuun bara ana hamtuu nama garaan qabu ofii isin nama isin tokko takka hamtuu namatti garatti yaadeen beeku, ani hin gammadaan malee yookaan itti qobluu fi itti gadduu kana Namni jechuun 7,000 kun membarii ta'a wuddooche, thank you. Sababa yoo inni Dubaay dhufuun isaanis sababa umraa dhaquudha na taasisa gaa, kunoo Doktor Asliin kiyya Rabbi waadaa na guuttachiisa. Wallaahi aslillee gaafa duraa yeroo shartii isa walii gallu innillee nama tokko umraa fida yoo isin fiddan jedhee, haqiiqatti ani sheekaa Roobee kophaa kiyyatti hin finne, credit namaallee dhabsiisuun gaarii miti. An viizaa qofa baasee fi viizaan sunuu garuu dhugaa dubbatuuf qaaliidha. Tikeetti ammoo abbaa qabeenya Naafii Fashion kan jedhamu Miftaa jedhama. Isa muree fi Viizaan tola garuu jedhee dhiyeessi kaa. Nasrii. Wallaahi billaahi, wallaahi billaahi kaashin. Namni akka keetii kun toluma namaa baasa isa fuuta. Hatta hatta risiitii qaba, risiitii illee si erguu danda'a. Ka yeroo Maal namni wannoo kaampaanii qabu saraatanyaa fidachuu nama fidamu Salaam alaikum. mallatteessanii. Ka kaampaaniitii miti bar, kun visit viizaadha. Viizaa ziyaaraatti dhufe Nasri. bar sheekaan Roobe. Oo Doktor. abiche. Yaa marhaba, Kunoo waalaikum salaam. birrii ustaaza yoo barbaadan amma galchaaf birrii baasaabooraa. Allahu Allahu akbar. akbar. Intaa kun Jarman irraayi. Nuti sumuuni ma warra Dubaay hin barbaanne. Allahu akbar, intaa kun. Ustaaz Bayaan nama miskiina, waan Rabbiin rahmata namaa godhuun hin beekani. Rabbiin bakka san isaan haa dhaabu. Kunoo sa'aatii ammaa irraa yoo barbaachisaa ta'e Ustaaz Bayaan na dubbisanii birrii meeqa isaan barbaachisaa sa'aatii ammaa kanatti dabarsuufii danda'a. Ramadaana dhaqqabachuu fi 25,000 asukkaayii baafatuu qaban, 5,000 baatii 3 tura. Baatii 3tti Kuma mootu 25 Arafaa booda jalaa ta'a. barbaadanii Ustaaz Bayaan. Warri paaspoortii isaan gaafa nagaan gatii ani irraa hin beeku waan Gaati 25,000 si erginaan irra dhiisi paaspoortii, obboleessoo. Ani Akka kuma torbaan digdamii darbe shan keessa nama umraa geesse bara. akkaawwantii Sobaa naa miti. kennu, namni biraan irratti hin dhufina Ustaaz 35 Bayaaniin. kan warri beekan. Rabbiin isaan No, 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 no. Amiche. Ati nan dhageettu. Ustaaz Bayaanillee waan tiraanspoortii illee haa godhatu, maqaa kiyyaallee 5,000 itti dabali, 30 ol guutiif kaa lubbu. Ayyee, taate, waan takka rakkoon hin jiru. Waan wajji Bakka- homaa Kuni homa malee. 30 Haa kuni 30 erganii. hin jeetti jechuudha. Waan wajji homaa homa si haa erganii, paaspoortiin 25,000 birrii takka akkasitti hin dabalu. Yaani 25,000 ta Nasriin jedhe wajjin 30,000 ergaaf jechuudha. Eh. Nullee ergina, birri warra Dubaay hin barbaannu waan doktorri jedhaniin malee. Ayyee, Naa hayyee. birrii warra Dubaay akka harama hin barbaannu hin taate. Soosii Birrii kaawwan teessan. ammoo Jiddumaan waan waa umraaf takkitti isin haa barbaachisu rakkisu Doktor Abdii. doktori, bakka sargii horii jirra jedh. Eshi. Mee beeksisa nu dalagaa, mucaa keenya, obboleessa keenya Muhammad ka jedhamu fi mucattii Urjii jedhamtu waliif fuuna har'a galma bareedaa argitu kana keessatti. Nu waan DJ dalalluuf dursinee dhufne, mee akka